dhalatanii dhaloota lafa gaanii du'anii du'a lafa nanqatani dhiirri moonuma du'a yartuun hin duutu yartuun ganda keessa todhokattu utuma sifachee lootuu jiraatti dhiirri qofa addatti baheeti dubbataa addatti bahee falmataa Hacaaluun waan biraatiif miti wanti du'e saba isaatiif dubbata saba isaatiif lolaa saba isaatiif mormata kanaaf ajjeesani Hacaaluun moo goonna akka isaatiif miti kana jeefte baalageetu birriin bitee ajjeese baalagee birriin bitee ajjeese birriin bitamanii ajjeesani warri gaafa du'a mucaa kootii calqabee ammarraatti na wajjin dhaabattanii gadda koo gadda keessan taasiftanii bu'a koo bu'a keessan taasiftanii na wajjin jira ammammaatti jiraattan ammarraatti galatoomaan jedhaa faana galaatti sabala maqaa mucaa kootiin hojjetame nufaana galaa qammasaan jedhaa galatooma kana caalaa oduu baay'isuun gatiin qabu. Yaa waaqatti namsii maari Hacaaluu namsii maari yaa gooftaa kooti namsiisaa maari warra jajjabina kenni yaa waaq ijoollee isaa guddisi iddoo gaanga'e ga'i yaa waaq ijoolleen isaa akkuma Hacaaluun caala namaa ta'e caaltuu ta'anii caala namaa haa ta'ani abeekan biyyaa bulchan guddatan iddoo gaanga'e haa ga'an waaqayyo isaan haa guddisu maatiin kun jajjabina haa argatu waaqayyo jajjabina haa kennuuf sabuma Oromootiyyuu mucaan kun tokkoffaa warra isaatiif dhalate guddate lammata lammiidhaaf dhalate lammii isaatiif gosa isaatiif dhalate akkasumas immoo amma darbeet biyya Itoophiyaatiif dhalate Oromoof dhalate mucaan kun kan Oromooti kan saadii qofa miti Oromoon gadde booye bu'aasaa godhate kanaaf Oromoon illee ajajjabaatu waaqayyo Oromoof illee jajjabina haa kennu Oromoo silaa dhiisi Afrikaan iyyuu addunyaan iyyuu duuti Hacaaluu baay'eetti dhaga'ame Hacaaluun nama tokko miti kan biyyi keenya dhabde nama baay'ee saba baay'ee nama guddaa dhabde gosti isaas akkasuma dhabe lammiin isaas akkasuma dhabe abbaan isaas akkasuma dhabe ijoollee isaas akkasuma dhabde kanaaf waan namsiisaa hamaaru ijoolleen isaa waaqayyo haa guddisu lammiin illee ijoollee isaa guddisaa ijoollee isaa gargaaraa ceesisaa iddoo gaanga'een ga'a uummanni Oromoo biraan hafina waaqayyo sinaa gargaaru waaqayyo uummata Oromootiif jajjabina illee haa kennu nama immoo isa kana ajjeese waaqayyo biraan hafin dhiigni isaa akkanatti lafatti gannamee hin badin dhiiga isaa waaqayyo haa falmu waaqni dhiiga isaa haa barbaadu lammiinis dhiiga isaa haa barbaadu biyyi isaa barbaadu Oromoon isaa barbaadu waaqayyo dhiiga isaa hin balleessin dhiigni isaa hin badin waaqni dhiiga isaa hin balleessin warra jajjabina haa kennu ulfaadhaa.